Daawwattootaa fi hordoftoota keenya ta akkanaati karaa deemaa jirra. Maalirra jirtaniin isiniin je'a. Hordoftoota keenya ta akkasiitiin isiniin je'a. Biyyi namaa biyyuma namaati. Sawwaruu isinitti namatti hin dhiisanii. Ijoolleen xiqqishoon takka makiinaa duuduubaan na fidde. Biyya badaa takka keessa jirra. Biyya magaalaan falii guddoo. Magaalaan falii guddoodha. Akka horii si ilaalan akka baadiyyaan biyya teenyaa tokko isaaniitii miti daawwattoota fi hordoftoota keenya. Ta akkasiitii daawwattootaa fi hordoftoota keenya biyya namaa keessatti waa maruun namaan taatu. Wallaahi isin je biyya namaa keessa deddeemanii maruun silaa bareedaadha. Namatti hin dhiisanii ijoolleen takka ishti sawwarraan jette maal sawwaru jirtanaan ja'anii. Akkasitti sodaadha egaa biyyi namaa tamma sodaatanii. Wallaahi isin je'ee kunoo hadiiqaan gaafa duraa asumaan marre takkaas ni jirti. Bukkitti tattaphatan jechuu kiyya. Akkasitti haa biyyi namaa biyyuma namaatii daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Viidiyoo maruun namaan taatu sirritti amma micoota akka biraan dhufee bikka isiin dalaydu warri manaa silaa na harkeen akka'a. Bikka isiin dalayduun dhufee miyyoo takka biraa hangaatu jechuudha. Na biratti ni agartan tahaa tahaarruu qabdu akka. Isii biraan dhufee mucaa xiqqaa ammaan tana reefuun tana viidiyoo irratti agartan kanaan ergee isaan naa yaamuu kuteen isinin jedha daawwattoota fi hordoftoota keenya hanga qophii keenya nu faana turan hanga viidiyoo keenya nu faana turan afeerraa keenya daawwattootaa fi hordoftoota keenya dachiillee rooba dachiillee rooba. Bani haula geele. Azane. Magriban salatu. ما تصلي المغرب يا بنت قومي صلي مالي ما تصلي انت مش مسلمة يا مرا فيمني دي دعوتو في هردو سخنيا أراك المتي ممري إن شاء الله نلا لقامي فيديو تنا انت فيديو ممرو جرا أمتي يا خي خواصة خي صبري داخل يسلكوا بابودو سيدو كنا أما كنا كوكفاتا حبيبي سيكو سيكو فاسي سال خيلفا هنغاتو يا هنغاتو هنغاتو يا بنت يا بنتي يا هنغاتو هنغاتو في صوروا جرا خلاص تعال تعال ملي مالك كم تكرك كوفتمو يا انت والله دلعتوها لا الله دلام بيا ربا خنو كنا كوفته جرتي اسرف جرتي خنو فيديو زنغرتن كنا خيسا ما انا خيسا غرفا جرتي دلغا فيتتي اكومان دلغا رابهنين اتغوري ان لوان سينغور جرتو لالو في سرفو جرتي غادا وتوتا في هردو خينيا Ta akkasiitiin isiniin ja'a mooraa isiin galtuudha. Mooraan isin keessa dalayduudha. Das jetti haa maasha Allah. Tiyya mooraa akkanaan qabdu agartanii jirtanii tiyya himaaraadha. Tiyya fooqidha jechuudha. Ta isaanii kunoo dirree qabdi. Das nama jetti. Maasha Allah. Intal hangaatu. هنقاتو عطي سلامال دلد يا انتل يا امير تعال تعالي تعالي يا بنتي تعالي يا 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 دبوره انتل شيخه تعالي ما وتو صلاه فتا والله ما صلاه مغربا ما شايسه Haa dursa kaameraa qabne. Yaa intala dabuura maali maali wanna ati dalaydu silaa ilaa amman tana makriiba bar. Makriiba rafanii bar. Edda maal naan jetteeti? Ani hin dalagu waan takkaa marre. Maa? Keef yaani yaba moobaayilittuu dabarfatta achiin gad hin jigin namitti. Eh? Siin baana. Achiin gad hin jigin. Eessa kutte dhiyeenya kana mee rabbi jiiti hanga ta'e. Maaltu jira bibtiiti yaani useetiin ifirraa arraan tanaan torbaanitti gadumaan torbaanitti gulaba gadumaan dhidhiisu jira. Arra arra arraan tana arraan tana haa na arga waan hin gadhiisu dhabeetiin arra akkanumatti mamaru jira haa kunoo yoo itti tole daawwattootaaf hordoftoonni haa laalanii waan hin gadhiise kana laalaa usaa moo bareedduu qofa laalaan oolin akkeef kunillee kunoo hunoo mayra rabbiiti laala roobaan roobee. Wal jala gadi dhiiseeti sadaffaa wal jala gadi dhiisu jee. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya Aniisaa Tuub jeetis yuutuubiin hin qabaa seenaadhaatii laayikii naa godhaa sabskraayibii naa godhaa jajjabeessaa bira dhaabbadhaa Aniisaa Tuub mileesh Aniisaa dursaa Oroo qofa maaliif jaalattan isin? Leesh. Leesh leesh daawwattootaa fi hordoftoota keenya maaliif akkana gaa? Ayi maal isa? Biyya Arabaa hanganuma gizeetti rooba xiqqisho bibbiqilti malee laa biyya Arabaa waan takka kunuu mooraa namaa keessa laa. Kunuu mooraa namaa keessa laa gaara gaara Yamanii laa kunuu laa dhagaa malee wanni takka irra hin jirtu laa. Sawa laa hangaatu. Biyya teenyadha gaara kanaa kana bar caakkaadha. Huun ola daawwattoota hordoftoota keenya laa dhagaadha gaara magaalaa keessaa beekadha amma gaara kana gaara kana duubas magaalaa jiraas duubaa hin dhufee anuyi. Kuni mooraa namni magarseedha. Kun ola halka. Mooraa namni magarsee kun ola. Mooraa namni magarsee keenya keenya kan magarsineewu. Samiti hangaatu. Hangaatu maali qabbanaas jira moo maaliif akkana maramtee ta'e saddeeffadhu haa huccuu kofoo raggaddu. Hiika. Maaliif? Imaantuyyoo silaa hirriba jirtaati. Leesh dila ganamaa maal dalagu jirtu? Sa'a jaatti mana naddafee fixee sa'a ja'a booda uffata eegalee hanga sa'a kudha takkaa cinaa miicca. Mana uffa mana mana dalagaa mana naddafaa akka kiyyatti hin dhiitu ati. Dhiqee saniin dhiqa saala adda adda bakka biraati qabna. Eessaa qabdan? Mana xiqqaadha mana guddaa mana baabatii jira. Anka saalaatti banaatumaan dalagaa bara. Sila akkas mana tokko mana naa ta'e bareeda ture. Mee? Akkasitti. Kalaas amma yuutuubii illee dhiisiniiti maaliif dhiifta maaliif hamileen si cabtire geeleteeti si biraa deeme mantu. Geelen tiyyas na biraa deemte atillee na biraa fagaatte. Hin bilbiltu kaa torba torba illee bitatte habiibti balma rabbi si godhe. Leesh? Wallaahi na dide. Na bira. Na dide siimin. Leesh torba torba. Nyaata forjii irratti bana siin hin jenne irra banee waan dhufu. Osuma gorogoranii dhabama ta'e. Eenyu goroggor? Anuma gorogore ani la. Eenyu hojii deemu jirta tugus? Anaaf obsee. Yama moobaayilii bitattee foorjiin fedhaa jettuuni. Forjii san dhiisa siriijiitti naa bane yaada dursaa.